Waan tokkittii kun waan amma isin mul'atte kana gaafachuma uffadhe kanatuma dheeradhe bahe malee kan baatte sin jiru lafa kun amuruu baanee miilaan jilbaan daa'imneeti jaartii koo gottotadhee dhufes ga'e. Hanjii lamaaf torbee laman ga'e jilba kootiin daa'imni amuruu bahee lafa gottotamee ta'uu waa ishee magaddiran baadhamee ofii keenya giddii adeemna hin baattu hin jiru. Qabeenya qabna wasi gabayaa. Ishee dadhabne achuma manicha keessatti ganne malee ishee dandeenye baadhannee baanee gagaas magaaluma muruutti gadhee malee kana taaneet as galle malee siriin keenya waaqayyo nu laatee tu nyaannu tu dhugnu tu camadannu tu leenfannu utuu egoo du'a geenyeerra jennee waaqayyo masaggannu kun dura bu'e kan ammoo waaqayyo irraa gargaaru jechuu barbaadeen. Aanaan keenya jaarte. Bakki teenya immoo naannawaa abbaa teenya wanta gadi qooyyaa gadi daandii gadi. Hayee. Akkasitti. Daandii. Daandii. Hayee. Garama tokko nama 12 nurraa gatan. Nama 12 garama tokkotti. Waggaa 2 fi baatii 8 meeqa biyyarraa yaa'an. Dhaloonni keenya immoo gaara mul'ataati. Harargee ba'aa. Akkasitti duuba hoggaa amma barnaa wajjin waggaa 2 fi ji'a 8. Waan keessa jirru amma hoggaa namtichi ol loon 16 irraa fudhatee jiru loon sun kiyyumaa feqeeti. Duuba Dhiisi dhiisi. Obsi. Obsi jaarsi. Silaa qabeenyaa feefi ijoolleedhaa qabeenyaa fee abbaan manaallee hin du'u. Qabeenyaa feefi ijoolleen sun sadiin guddatti. Abbaan manaa nafni ijoolleen hin hafne. Waan keessa jirru waan qabnu yoo rabbii tokkichi. Yaa biyya kana keessatti wanti nuti taane wanta namni ta'e miti. Waan homaa isinii gochuudhaatiif hin dhumne dhugumanaan isiniin jedha. Wanta asitti taanee jirru kun wanta dhalli namaa ta'u miti. Garuu ishi maal isinii gochuu hin danda'an ishi maal goon. Nu goote matu nu. Eenyu ammas nu afaanuma isaaniitiin otoo akkas nu jajjabeessan afaan isaaniitiin qajeeltota nutti dubbatan maal qaba? Afaan isaaniitiin nu too nibiretii keenya irraa buqqaa'e. Ani kuntaala xaafii kuntaala 26 ani nani dhiisee bahe. Wayyaan koo ani ijoollee koo tokko ton bahin qullaa qullittii koon bahe. Kanaaf immoo maal abbaa isaati abbootii keenya jedhanii otoo afaanuma gaarii nutti dubbatan nuu laachuu dhiisanii afaan gaarii otoo nutti dubbatan. Inni nu ifatu nu reebbitiidha. Inni nu eegu. Inni nu uleedhaan dabadabamna. Jaallannee miti malee waaqayyo ammayyuu tidaarii keessan haa guddisu.